Ashamaa harka fuune hordoftootaaf daawwattoota Gammee Tuubii, nagaa, jaalalii fi tokkummaa Waaqayyoo bakka jirtan cinaa dhaqqabu. Har'as dambalii jaalaa tokko sinii qabadhee dhufeera. Gammee Tuubii waliin turtii gaarii qabaadhaa. Maaf dugdaa natti galtee? Ani maqaan koo Muhammad Goobanaan jedhama. Dhaladhee kanan guddadhe qe'ee warraa Sikkoof Mandootti. Egaa anis akkuma ilmi namaa kamuu keessattuu qe'ee Oromoo keessatti guddatuttan jireenya koo ijoollummaati kaasee hangan sadarkaa jaalala har'a isiniif qoodu kana ga'uttan keessa darbe. Ani har'a kanan jiraachaa jiru Yeman keessadha. Egaa sababni biyyaa ba'uu kootii maali jechuu dandeessu. Yaa jalallee koo akkam nagaa jirta? Nagaas hin daganne. Akka ati dambalii jaalalaa dhaggeeffattu waan natti himtee jirtuufan gara Gammee Tuubii deemuudhaan sagalee kiyya kana inuma dhageessa jedhee waanan tilmaameef gara kana siif dhiyeessuun dirqama natti taate. Jiruuf jireenyi kee akkami? Jaalala si gaafachuufoo narraa fagaatteetta? Yeroo hedduudhaaf bilbileen bilbila kee yaalaa ture, garuu bilbilli kee naaf hin hojjenne. Saafiyaa koo, egaa maal jedhee akkan jaalala siif qabu siif himu hin beeku. Maaliif jaalalli ani si jaaladhee jiru jaalalan jechan siin jedhu kanaa ol waan ta'eef na hubachuu hin dandeessu. Kaleessa furtuu onnee kootii siif kenneen ture. Har'as furtuun onnee kootii si harka jirti. Kan kee garuu na harka hin jirtu. Eenyuuf akka kennite beeku baadhus kan kiyya yoo naa deebiste yookiin yoo naa wal'aante hedduu tokko natti tola. Saafiyaa koo, gaafan siin wal baru karaa fuula kitaabaa ture. Har'a moo boru wal agarree jireenya gaarii, jireenya qaamaa waliin dabarsina jedhee hawwaan ture. Garuu ati kan hundumaa dagattee narraa fagaachuu fi balbala onnee keetii natti cufachuuf dirqamtee jirta. Maarree yakki koo? Egaa ani har'aa daldaaltuu jaalala kee ta'ee oliif gadi jooraan jira. Siif jecha waan baay'ee ta'eera. Biyya abbaa kootiis jaalalli kee na dhiisa jedhee gara Yemaan qaari'e. Yemaan ga'us narraa dhaabbachuu hin dandeenye. Kaleessa jechoonni ati lafa duwwaa teessee naan jechaa turte sun na fuuldura dhufa. Kaleessa gaafa sagaleedhaan jaalala kee naaf qoodaa turte, jechaan miti gochaanuu eenyumtuu adda nun baasu naan jechaa turte. Har'a garuu jecha akkamiitiin akka narraa gargar baate hin beeku. Waan kaleessa dubbatte sana har'a yaadachuu hin dandeenye. Maarree kaa Saafiyaa koo, anis haadhoo keeti. Obboleessa dhiiraas qabda na fakkaate. Jaalachuun cubbuu miti. Jaalatamuun garuu yoo hin beekne cubbuu sitti fakkaachuu danda'a. Sin jaaladhe. Si miidhuuf miti, jaalala dhugaa siif kennuufani. Kanaaf maalif narraa fagaatte? Maaloo furmaata naaf laadhu kaa. Anis egaa yoo madaala onnee keetii naaf kaafti ta'aate walaloon kun gurra kee naaf haa seentu. Saafiyaa bareedduu bareeda ija dhugaa miidhaga kee laalee Muhammad sitti fiigaa. Mee akkam naaf jirtaa bareedduu nyaara kuulaa ciisu nan raffisu yaadatu naan guulaa. Halkan taa'ee guyyaa yaada keen hasaasaa abjuun na hiraarsee irribaa na kaasaa. Hawwiin koo si qofaa hunda situ dhaalee ijji koo hin laaltu yoo tan biraa laalee. Si argachuuf jecha waan hunda danda'ee hiriyyaan jibbamee qofaa galtuu tahee. Garaan koo simachuu hin dide kan biraa siin kan naaf caaltu yoomuu eessa jira. Ibsituu daandii koo karoorsituu borii si malee jiraachuun hin mijatu bari. Kutaalee qaama koo hundumaa dhuunfattee walakkaa onnee koos teessuma godhattee. Jireenya koo maraa sumatu weeraree kan biraa osoo hin bariin an suman baree. Waa'ee kee yoon yaadu hojiin narkaa badaa situ na qabsiise edaa jaalala addaa isa kan koo dhiisee isa keetiif yaadaa himachuu hin danda'u garaa koottan aadaa ati soo ni beektaa akkan si jaaladhu saafiyaa koo jedhee akkan si yaammadhu waa'ee keetiif jecha arrabsoo namootaaf ceephoo akkan baadhu mul'ata koo boriif akkan si abdadhu ani si jaalachuu koo jaalala dhugaati kanas nama miti lafti dhugaa baati. Si argachuuf jecha keessi koon dharraati kanaaf si filadhe nama hunda keessaati mee natti himi maaloo kan ani balleesse naaf yaada kuustee keesse kana badiin kee jedhiitii dubbadhu dhoksaa tokko malee yaada kee ibsadhu anis sitti himee jira icciitii garaa koo maal akka fakkaatu kaayyoof mul'anni koo garaa koo qulqulluu akkan si jaaladhu gaddas ta'ee gammachuuf akkan siif hirmaadhu osoo kana beektuu maaliif na shakkita jaalalli ani siif qabus maaliif booressita. Abdiin sirraa qabus maaf dukkaneessita? Kun gaarii miti Waaqni si gaafata. Si jaaladhe jettaa waadaa anaaf seente siif du'a jechuun kakuu naaf kakattee yeroo homtuu hin jirre ana waliin taatee arra siif mijannaan dugda natti galte. Kanaaf na jibbuun ana homaa nan dhibu dhaba kootiif jibbamuudha kan na ajaa'ibu. Gita koo akka hin taane ani yooman wallaale eenyummaa keessa koo sammuu koorra caale. Erga filannoo kee ani homaa siin godhu akka naa hubattu Rabbiin siif haa fedhu. Na jibbitees jedhee oliif gad hin labu waan Rabbiin naaf qoode ani carraan dhabu. Egaa dhugaan kiyya kana fakkaatti dhugaan ati qabduhoo maali laata? Dhugaa kee beekuu dhiisuun danda'a. Dhugaa kee naa himuunis sin jaaladha jechuunis kaleessa afaan keerraa maddaa ture. Har'a garuu dugda natti galte. Dugda natti galuun kee kun maalifi laata? Kanaaf sana naan jedhi. Akkuma dhageesseen waa akka naan jettu abdiin qaba. Muhammad Goobanaa hiriyyaa kee kan hedduu fi baay'ee si jaalatu Yemen magaalaa Sana'aan irraati. Hiriyyaa koo kan akka lubbuu kootti jaaladhu Saafiyaa Saud Arabiyaa Duubaayitti kan argamtuu fi. Daakii nyaatu garbii daaktuu fiduun badaddee rakkatiin waan sin dhibneef ofumaan dhiphatiin barbarna goote qalbii inaafaniif na hin laafu jilbii si hawwaniif bargudee gurabbii. Cabbiin gurraacha qabu qaqallatteedhaaf lafeen hin cabu qaqallatteedhaaf lafeen hin cabu atis gurraachessanii miidhama koo natti leellisanii du'a lubbuuti sinniisu ani. Tole obboleessa keenya yaada kee waan nu qooddeef guddaa galatoomi. Daawwattoonni Gammee Tuubii yeroo kamuu yaada keessan nu qooduu hin dagatinaa. Saafiyaanis yaada kana akka dhageesseen hiriyyaa kee kanaan waa akka jettu abdiin qaba. Gammee Tuubii like share fi subscribe gochuu hin dagatinaa. Lakkoofsi yaada keessan irratti nu qooddan duwwaa 9 22 49 78 86 gama Waatsaappii, Telegiraamaa fi Imootiin naa qooduu dandeessu. Xumureera horaa bulaa deebanaa Gammee Tuubiidha Oromiyaa irraa.